Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ganda xaliiloo isiniin jaaniimi. ما شاء الله، gaa'e Rabbi isin haa xaliilchu. Isin xaliilcheeti, isin xaliilchuu fedhee, tanaafuu diin isin barbaadaa jira. Diin isinii haa ta'u, quraan gee isinii haa ta'u, diin isinii haa ta'u. Rabbi isin haa hoddummeessu. Diiniin hoddummaadha, duniyaan hoddummaadha, umriidhaan hoddummaadha. Inumaahuu du'umaahu isinirraa haa fageessu, isinni karaan baafatin. Aamiina, aamiin, aamiina, aamiin. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Duuba obboleeyyan islaamaa ganda Xaliiloo, wanni nin isiniin jiru, maasha Allah, quba qabdan. Durillee ani bakka tana taa'uun ture beeytanii. Eegaa ijoollee achi boodaa yoo taate malee, ummanni gurguddaan hundi ni beeytan. Maasha Allah, akkasiimi. Wahumaaf Rabbiin lammeessaa arman na deebise. Ammaan lammeessaa deebi'e na qeebaltan moo akkamme? Na qeebaltanii? Mee sagaleen gamanaa hoo? Ni qeebaltanii? Diin isin haa qeebalu, duniyaan isin haa qeebaltu. Diin isin haa qeebalu, duniyaan isin haa qeebaltu. Umriin teessan dheertuu haa taatu, balaan teessan dhabama haa taatu. Laynii ija gobeensaa inshaa Allah laga quufaa haa ta'u, laga diin haa ta'u, laga quufaa haa ta'u, laga nagayaa haa ta'u. Aamiina, aamiin. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Akkasitti gaa duuba sheeka isiniif hinne. Maashaa Allah, sheeka isiniif hinne. Ni qubsiifattanii? Ni qubsiifattanii? Maaliif diin dhabaaf yaammattan moo maali? Aboo, daraja sheekottiin isin keessa hin jirtu? Ni jirtiimi. Tan isin keessa jirtu tanarraan barattanii haaree biraa barbaaddanii? Mee dubbii deebisaa gaarii naa deebisaa. Maal jettan? Ilmi irraa barattanii? Irraa barattanii? Quraanaas irraa barattanii? Ijoollee walii qabdanii? Dargaggeeyyiin irraa barattanii? Gara baqeessii irraa barata? Bilisaan islaamaa irraa barattanii? Isinirraa dhugaa borogiraama baafattanii jirtanii? Irraa barattanii? Isinirraa dhugaa? Wallaahi, barachuufi barbaaddanii? Dhugumaa isinirraa? Ballama Rabbiiti, ballama Rabbii jaame. Mee harki hoo? Garii harkan baafne hoo ni jira? Sun gaammumaan gaafii qabaafiin jaabeeytanii. Nama harkan baafne hin jibbinaa. Maaliif? Wahuma deebisaa qabaafiin jaa. Mee bilisaan islaamaa hoo mee eessa jirti? Eessa mee? Maaliif akkana fageessitan? Isaani warri diin dhaabu hiigaaboo, maaliif akkana fageessitan? Ni dhageessanii? Haawwan islaamaa, ni dhageessanii? Duuba diin barbaaddanii? Diin ni qubsiifattanii? Irraa barattanii? Shahadaa irraa bartanii? Rabbi irraa barattanii? Nabiidha irraa barattanii? Islaaminaa irraa barattanii? Naa jiraadhaan jaaha. Allahu Akbar. Akka Faaxumaa nabii ta'uuf deemtanii? Khadijaa faa, Aayishaa faa isinirraa dhugaa? Amma tajallaabiyaan qabne isin keessa ni jirti? Ni jirti. Haaya, akkaan je. Akka jaan nama Rabbiin kheyriidhaan fedhu, man yuridillaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiini jaa Rabbiin, nabiin alayhi salaatu wassalaam. Dhageessanii, edoo kheyriin isin fedhuu baate marii kana isin hin naqu. Maruma kanarra marii kana isin garsiisuun diin barachuu barbaanna jechuun, diin niyyachuun Rabbiin kheyriin isin fedheeti. Kheyriin isinii haa taatu, kheyriin isinii haa taatu. Laal, waniniin jechuu deemu hodduudhaan jechuu deema. Hodduu sanirraa waniniin ju nuti Islaama akkasiimi, Islaaminaaf dhalanneemi, Islaaminaaf maqaa baafanneemi, karaa Rabbiin lama uumeemi, tokko mirgaami, kaan bitaami. Karaan mirgaa eenyuuti? Karaan bitaa eenyuuti? Ka ummata nun ta'iniiti kasiimire. Karaan mirgaa keenyaami. Duuba abbaan mirga isaa lolachuun qabu akkitti lolatu baratuudha. Ni barattani, Rabbi isinii haa laaffisu. Ni barattani, hoyyooleen Islaamaa, ni barattani. Akkasin laal. Duuba oggaani barannaa ogga jennu Rabbii nu uume kana baratu. Dhageessanii, Rabbiin nu uume kuni gaafa seegalamee ni qaba, bakka sani dhaabbataa ni qaba, aanaa aantii ni qaba, gosaa lammii ni qaba, ilmaan ni qaba, ni du'a, jiraata abadi. Kanarraa barattallaa. Muhammad ergaa qaba. Nabi Muhammad ergaa isaati. Nabi Muhammadin haadha abbaa qaba. Makka dhalate. Eegasii Madiina gale. Duuba Madiinaa sani du'e. Inni yoo du'e diin isaa ni du'e? Hin duuneemi. Diin isaa sun maali? Islaaminna. Islaaminna. Diin Nabi Muhammad kan nuu fide san Islaaminnaami. Yoo inni du'e Islaaminaan wayi duute? Dhalannee fi harkaa qabaanna. Allahu akbar! Akkana laal, laal. Amma namni ka'ee yoggaanii fi du'e qabrii keessatti laala. Amma duniyaan tun hundi ni baduu jiraatti, samiin tun ni diigamuu jiraatti, dachiin tun ni fuudhamuu jiraatti. Yoggaan san wanni nama baasu amanti. Amantiin duuba nama baaftu sun Islaaminna. Islaaminaan, dhageessanii, Rabbii hoogganamu. Dhageessanii, Rabbii hoogganamu akkasiimi, toohida isaa baratu akkasiimi, shirkii irraa dhiisu akkasiimi, warra shirkii irraa qulqullaa'u. Rabbii hoogganamuun, dhageessanii, Rabbii hoogganamuun salaata shanan qabaachuu, Rabbi beeku, Nabi Muhammad ergaa isaatiin beeku, haaraam lagachuu, halaal dalaguu. Akkana laal, amantiin Rabbiin nurraa fedhu. Dhageessanii, laal, laal. Amma insha Allah ni teeysanii fi loohaa baraafattanii, alif irraa eegaltanii, namuu mustawaa bakka jirtanii barnoota itti fufuu jiraattan. Dhageessanii, akkamii itti fufta yoo jette, borogiraama godhattan. Kan maghribaa ishaayii idduu dhaqqabu ni qara, kan subii fi edoon bobbaane qara'uu dhaqqabu ni qara, ka guyyaa aladaa fi sabti qara'uu dhaqqabu ni qara. Namayyuu borogiraama baafatee borogiraama isaa saniin barachuu qaba. Yookaan ammoo bilaash qubsiifattan malee wanni irraa fayyadattan yoo hin jiraanne, yoo ilmaan keessan Quraana irraa hin barre, yoo isin amantii irraa hin barre, yoo dhalaan keessan amantii irraa hin barre, higaaboo amantii bartan sun yoo hin jabeeyfanne. Amma amantiin qabdan jechuu mii bar. Amantii qabdan tana yoo itti hin jabeeyfanne, ayya faayidaa qubsiisuun maal isinii gooti? Waan isinii gootu hin qabdu. Suniifuu amma wanni niin jechuu deemu, maashaa Allah, Rabbii hoogganamuudha jenneemi. Ee jaa Rabbii hoogganamuumi. Rabbii hoogganamuun laal, nuti Islaama, amma nuufi kiristaanni ho'i tokko. Kiristaanni maqaan isaanii kiristaanaami, nuti hoo Islaamaami. Islaaminaan masjidaa mul'achuumi, ka masjida hin dhayne manaa ol ka'ee sagaduumi. Islaaminaanii fi mirginii fi bitaan wayi tokko tokkoomii bar. Rabbii hoogganamuun akkana. Ammaas lammaffaa Rabbii hoogganamuun eega higamo wadaaddoo dhiisu. Wadaaddoo dhiiftanii duraan ni gootanii dura eega duraan ni gootaniimi. Bal'aan Rabbiin wanni fedhu, daanyummaanuu wanni fedhu, wanni kursii kaayanii fi biiroo godhanii fi daanyaa jedhanii wanni kaayaniif galgalaa ganama waatti himachuu fedhaa bar. Amma daanyaan tokko yoo mana jiraate, kursii irra jiraate, yoo namni itti ol seenuu baate daanyaa ni ta'a? Daanyaadha, mootiidha jechuun nama galgalaa ganamatti haajamanii. Rabbiinis wanni fedhu galgalaa ganama fuula isaa dhaabbachuu fedha. Maaliif gaafa duree wadaaddo goona, zaariillee ni goona, himteellee ni himna, falfalaas ni goona, qarxaasaas ni goona, bakka qarxaasaa ni dhayna. Amma yaa Rabbi irraa toobbaa dhoggu jettan, Rabbiin waan irra jaalatu hin qabu. Akkasiimi dhageessanii? Amma wanni ni hin jiru, Rabbii hoogganamuudha jechuun dhageessanii? Rabbii hoogganamuun himoo amantii dhugaa harkaan qabachuu. Rabbii hoogganamuun waan amantiin ta'in irraa fagaatu. Rabbii hoogganamuun wadaaddoo dhiisu. Wadaaddoo dhiiftanii durni gootanii gaafa tokko hoggoo laga kanaan hodduun taa'u tureemi, nilleen turre. Gaafaan taa'u sun manaaqiba jaanii jira. Manaaqiba jaanii galgala arbaa ka qaraan hin jiru, ammallee numa jira. Gaafasuu hafeemi, gaafasuu hafeemi. Amma wadaaddoonis wayi jirti, zaariinoo, qarxaasniyoo, kabiiri qarxaasaan jiru, ka himtee himoo, kan faalaa hoo, kaanaan nabiyyi jiru hin jiru bar. Hin jiru jechuun laala, amma waan hin deemuuf gaafina haasoyne beeytanii akkaan jee yaabboleesso. Hin jiru jechuun laal, dubbii cufu. Hin jiru jechuun yaa hin dandeenyu, dubbiin feenu hin jiruudha, naa cufnuudha taati. Amma kan kaanaan nabi as baasaa miqa nutu quba qabna. Kan nabii jiru hin jiru. Umman isin hundi sahabaa kiyya kajuu hin jiru. Duba amma nabiin ni jira, nabiin ni ta'a. E Nabi Muhammad booda nabiin ni dhufa. Yoo ni nabii himatee hoo ni kafraami? Ati nabi yoo jaaniinoo ni kafraniimi? Yoo akkisun jiraate ajaa'iba. Amma nama sun mee as baasa, waa'ee isa dhuftu haa nuu himanii. Agasa isin hin jiru jettanii, kan hin jiru jiru kami jira? Mamad Daawwi amoo Mamad Idris amoo kunoo yaamanni owwaataa bar, yaamanni owwaataa bar. Harma ummataanuu akka ju'uun isin sahabaa kiyyaa miti jahan. Ee naam jaaniin, ani nabii keessaniimi. Duuba hoo haa yaabbaleyso. Amma kaan juu dhageya, gabroonfataan dhageya yaabbaleyso. Gabroonfataan amma nafxanyaan durfaan, waayyaan eenfaan dhageya. Wayyaaneen faan, nafxanyaan faan gabroonfachuun isaanii duniyuma si gabroonfata malee diin kan kee amantii sin gabroomsu. Namni immoo amantiidhaan si gabroomse, gabrummaan amantii akhiratti illee sirraa naftu. Namni harma diiniin gabroome akhirattis gabrichumaa warra ibiddaatii beeka. Laal, amma ani haana gabroonfatu, haana dalaysiifatu, gawaanii qabeenya kiyya haa fudhatu, amantii tiyya yoon tuqin dunima tanattiin gabra ta'a malee akhira bilisa jechuudha. Kasiimi naftanyaan gaafa duree amantii dhoorkite. Warra Wallaggaa amantiin dhoorkine, warra Shawaa amantiin dhoorkine, Baalee fi Arusii hin dadhabne, Harargee Bahaseennaa hin dadhabne. Higabo gabroonfataan hamaan ka amantiin si gabroomsee qabeenya keetiin si gabroomsu ka akka naftanyaa sani. Ammoo Wayyaaneen, higabo, duniyaa teenya fudhatte malee, nuti gabra nu godhatte malee, amantii teenya ni tuyxe. Amantiin tuyne. Isiin amantii akka goote, amantii akka goote dhageessa fiddee kabiira oli guurtee, suufii oli guurtee, warra qandii keessa lafee hin jirtu ha qandii kana fannifatee deemaa bar. Kunoo sheekkoottiin Itoophiyaadhaa tana jettee ulamaa gurguddoo hidhan yaaftee bar. Dhageessanii dhufaa dabraan hundinuu amantiidhaanis duniyaadhaanis nun gabroonfatin hin jiru. Kabiirriyoo kabiirri hamaallaa akkitti gabroonfachuu jiru. Kunoo ani nabii hajuu jira, isinis jammaa kiyyaa hajuu jira, ka qarxaasa godhuu jira, ilmaan qarxaasa malee hin guddatan namaan ja'a, wadaaddoo ka godhuu jira, moyluuda hajuu jira, yoo moyluuda godhan malee barakaan hin jirtuu hajuu. Isini kijibe moo dhuga? Duuba kana hunda isinumaa madaysaa bar. Egaa dhageessanii saya obboleessa akkamiin isinirraa taa'an ja'a bar. Amma diin kana ni barattanii, sheeka kanarraa ni barattanii. Mee sheeka kana deem jaan. Sheekh Shaamiin kottu meejiin. Amma wanni inni isinirraa barbaadu dhageessanii daakaas isinirraa hin barbaada. Dhageessanii ija gobeensaa bakka ittiin irra bashbashii ni jira. Sheekottii amma dhufte kanaaf qubsiisaa yoo jenne qubsiisuu hin dandeessanii. Dachii Rabbiin asumaan qabu, dachii Rabbiin na islaamumaan uumne. Eeha, duuba suniifuu if booda ilaal, booda isiniin jiraatin. Wanni inni isinirraa barbaadu daagaa ajaa'ibaa, daaggan ajaa'ibaa kan jimaa dhaabuu jiraattan takka ja'a. Qabeenya amma qubsiiftaniif, abbaa gaala qabu haa taatu, abbaa sangaa qabu haa taatu, dhageessanii, abbaa goromsa qabu haa taatu, abbaa goromtii qabu haa taatu. Amma dhiyeenya kana sheekootii lamaan qubsiise. Hiina jalaa jaaha hiihiin barsoo gidda dubbiiti. Sheekootii lamaan qubsiise. Amma tokko ormaa unu bira jira. Isaan qubsiise dabballe ifi hamdo bakka jaan araddaa eenyuutiin jaa? Misra. Araddaa Misraa. Tokko gaala tokkoo fi loowwan 52 fi re'ee 50 fi maallaqni yoo 800,000. 800,000. Allahu akbar! Ammaas akka jayyan namichi dhageessa, aabbo ani du'aaf hin deema, fayyaan qabu, akkamin na awwaaltanii jeen. Tokko ka jeen, aabbo kuma keessa jiru si awwaalla jeen. Tokko immoo ka jeen, hin fayyaa jeeseetiin jiraa bilcheessee. Diggisee si gaggeessee si awwaala jeen. Akka jeen duuba jaarsi jaarsa hikmaa qabu, ati kan diggisii godhee babal'iseetiin si awwaala jiru nalleen awwaaltuu na awwaaluuf illeen teessu jeen. Isin ammoo kan akkuma keessa jirru si gaggeessina jee, isintu na awwaalaa jeen. Ogguun loowwan 50 fi re'ee 50 100 isinii lakkaa'u, isin akkas ta'a jechuu kiyyaami. Akkuma keessa jirtanii qubsiiftan jechuu kiyya. Dhageessanii, wanni niin isinirraa barbaadu dhugaa ta akka ja'a jaalala, lama ja'a if keessaa bahu kanaan isinirraa barbaada. Ta akka ja'a amma qabeenya haa xiqqaatu haa guddatu isinirraa hin barbaada. Gizeelleen gizee oomishaati. Moggami gizee oomishaati. Kan namuu wajjin waan qabu wajji qabu haa. Akkasii miire duuba waan akkas taateef amma akkami qubsiifachuu deemtan? Qabeenyaan qubsiisuu deemtan? Mokkamire daagaani qubsiisuu deemtan? Manaani qubsiisuu deemtaniimi jechuun amma ijoolleen yoo faxaa dhaabanii sharaatti hidhan boruma qaraati ijoolleen. Kasii mire boruma laal fidanii namni muka waliif fidee muka misbaaraa walit dhawee akkana godha, ijoolleen jala teessee hin qaraatu, harma jalatti hin qaraa'isu, tana hedduu duuba mijaawani jechuun laal mee afi boru mee afi iftaaniin higaboo hujii fageessiti malee hujiin dhiyeessitu. Suniifuu wanni niin barbaadu akkuma keessa jirru qubsiifnaa ta akka waan qabnu ni qubsiifnaa. Lama kunoo sharaa dhaabnee sharaa jala ijoollee anuu qaraayisu nuti achi qarana na amansiisuun qaba ka garaana jabeessuun qaba ka qabdan ka ejjennoon isinirraa barbaada ka akkami saboo. Akkaan jee. Qabeenyaas waan qabnu diin irraa boodan kaayyannu. Uummata kanallee akka duraan itti waliin mari'annes akkuma suni wal quban qabna. Wal quban qabnu hoo? Wal quban qabnu? Diin irraa waa takka duuban kaayyannu, lubbuu teenyaas, qabeenya keenyaas, jireenya keenyaas akkas kaan kan bakka waatti barannu armumarraa eegalaa. Wanni nin isinii himu amma har'a waan diiniif teenyaa beeytanii salaata asrii wajji saganna. Insha Allah salaata asrii wajji saganna. Gargari yaanu armuma wajji saganna. Ammoo wanni nin isinit dhaammachuu fedhu. Eeysa daansiin jirtii yoo jaan ija gobeensaa huma jaan. Isinirraan kaa'e. Eeysa shaggooyyeen jirtii yoo jaan gaafa dureeqa ija gobeensaa huma jaan. Eeysa aadaanii fi wanni maalaaya'anii ta'ii aadmayaan nama galchitu hundi eeysa jirti hoggu jaan ija gobeensaatu huma jaan. Dhageessanii, amma gaaganaa akki sun hin ta'uu beeka. Maaliif yoo jettan ka ulamaa qubsiiftanii mi ulamaa jalani deemtanii diiniin jalani deemtanii waan inni isiniin juu ni qabattanii dhuga fudhattanii faxaa jalan keeysanii qoree jalatti hin guurtanii jala deemtanii isinirraa dhugaa. Wallaahi billaahi tallaahi diini jala deemnamee jaa. Wallaahi billaahi tallaahi amanti jala deemna jaa. Irraahuu ballama rabbii jaa. Kunoo harkiniis jaa. Mee hoyyoolee alla barkaa kunoo gaara keessa geessitanii abbaleesso. Akkasiimi haya dachaasa harka laal. Ati qaboo. Nillee ni heddummaatan. Hedduullee. Hoyyooleen gaa namnummaan diin dhaamuu bar dhalaadha. Dhageessanii. Amma inniniis. Ballama isinii seena. Dhageessanii? Ka qarxaasan goone qarxaasan godhuu hin beeku. Kan himteen himne. Kan faalan dhooyne. Quraanaa hadiisaan ka isin dura deemu haa. Dhageessanii boo? Quraanaa hadiisaan kaniin isin dura deemu. Yoo isin garagaltanillee kaniin ani isin garan galle. Nama tokko jira, mucaa tokko. Magaalaa Gursum tana keessa madrasaa karaayisa. Baatii 9 kan damoosatti kannin baatii 9 akkanuma garaa maratee karaayise. Meekki sun ni mala? Bar waan malaatiimi. Yoo isin garagaltanillee akkaan isini garan galle. Yoo isin diin diddan malee akkaan isini garan galle jee ballama isin yaaseen. Ammoo isin takkasiin seentanii, yoo inni isini gara galellee jaluma ni deemtanii? Hin deemtan, hin deemtan ka. Yoo inni isini gara gale, yommoo isin itti gara galtan inni amma jallifata dhabutti dhageessanii samaanan agarre. Yoo hamma jallifata bakkatti jallifatu dhabutti inni isin dura ka deemutti ballama isiniif seena. Allahu Akbar. Ni taati. Inni haa rakkatu, isin hin rakkattan jechuu. Isa rakkoo ariina, nuti rakkoo nun ariin jechuu barakkisun. Ajaa'iba! Yoo nuti garagalle wanni inni ree armaa rakkatuuf ni jira. Baraka jechuu jirtan. Higamoo nutti garagallullee haa rakkateetuma taa'u jechuu taatii bar dubbii. Dubakki sun waan ja'anii. Awwaninin isinirraa barbaadu hogguun jee a'aa nuti garagalee bakka hin jirre maaltu isa rakkee jechuun isinirraa barbaadaa bara. Moo dubbumaatu isin hin galini. Haya, Quraana hadiisaan kan isin jala isin dura deemutti ballama isin yaa seenu. Yoo isin garagaltan balaa fi abbaa maaltu isa jinqeemi. Akkanaa barakki jedhan. Isin haguun isin irraa malu laal, yoo nuti bakka ganama nu keeyse galgala nu dhabde wannummaan isa rakkinuufuu hin jirtu jechuu qabdanii bara. Allah waa arkee haraaraan ajjiraasa. Eega haya shaame. Sheekha. Eh? Tole. Sheekha guddaa kan dura dhaabdee irraa barattan jechuudha jechuudha. Tole. Nuti wallaaho. Tole. Nutii fi ijoolleen teenyaahu. Gurguddoos Rabbi nu haa qaceelchu. Akka abbaa keenyaatitti. Akka ilmoo teenya nafa nutti. Akka akkasin laallutti. Rabbii tokkichi nurra gaarutti haa ta'u. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waan qabeenya qabnuus. Kan neefkaa qabuus. Kan xiqqoo qabuus. Qaba waan dandeenyu akka kanninee. Sheekha Rabbiin nuu qubsiise. Kan ati kan jimmaa idileen si biraa qabu. Sun nuti ija gobeensaa tanaa dheeboonneetuma huma takka keessa hin jirre. Maasha Allah. Jaamte. Allahu Akbar. Haya. Arda iftiina nu baafte. Haya. Alhamdulillah jennee. Haya. Shirkii firraa dhoorkinee. Haya. Yoo Rabbii keenyaan taate shirkii yayaatu nutiin beeka. Haya. Ee, kan dhokate hallee nutiin beeka. Haya. Akka shirkii sun firraa dhiifnee. Haya. Sheekan keenya wajjin. Haya. Sheekaati nuu fidde. Haya. Kunilleen aliif irraa kaafnee barannu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Mee kan lammeessu abbaa dhiiraa kana kan lammeessu. Anillee kan garaa na jabeessu. Ka ejjennoo ni qabdanii na agarsiisu. Mee kan lammeessu. Haya. Ee kaabar Maammed Idris akkanaan sirraa eegaa bar. Haya. Haya. Eeyye. Eeyye. Haya. Haya. Kheyriin isin haa qeebaltu. Duraanuu Muhammad Idriisis kanaan irraa eega. Kheyriin isin haa qeebaltu. Mee ammaas nama naa sadeessu. Allahu Akbar. Kan dhidhiibanii kaasanii mi onneen ol kaaftu. Aya. Haya. Amma ammaan dura barannee illee hin beeknu. Eehi. Tokkoffaan dura anaa fi abaadiir warri mana kana. Haya. Waan qabnullee maal booda kan irraa deebinallee hin qabnu. Hayyee. Sheeka keenya waan inni nu barsiisullee irraa baranna qabna. Akkan. Allahu Akbar. Waan qabnuuf booda kan irraa deebina hin qabnu. Haya. Waan ilmoo teenyaa qoodnu miraasa taatus Hayyee. abbaa akkuma abbaa keenyaa jira laallee wajjin waan qooddannaan qaban. Kheyriin isinii haa taatu. Kheyriin isinii haa taatu. Ejjennoo teessanii harkaatiin jira. Meemmaan kajaarsaa kan naalaa afreessumee. Khayyatiin malee kayfumaa onneen rabaa qaabtu. Allahu Akbar. Moo sadeenuma irratti hin guuttadha. Qarii gaariidha sadeenuma irratti hin guuttadha. Bulchaa araddaati kan jalqabumarrattuu waan kana naaf dhiyeesse. Wanni sheeka keenyaa eega uummata wanni nu duraa utaachifte. Sheekni bulchaan keenyaas akka jiru anis qubsiisa sheeka kanaatiif 100,000 kunoo qubsiisa sheekaatiif qopheesseetiin jira. Bulchaan araddaa keenyaatis. Har'a hin jiru. Kunooti. Eegaa eegaa bulchaan. Mee bulchaan ol ka'i haa eegaa. Abbaan keenyaa abbaan biyyaatu sihi. Eegaa ilmaan rabbi sii qajeelche. Kunoo akkana jedhani. Mee eegaa bar. Maraban bulchaan kiyya duratti haa bulu. Hizbiin bal'aan boodatti haa bulu. Bulchaan kiyya duratti haa bulu. Tokkoffaa haa ta'u. Diiniin mul'ataa haa ta'u. Duniyaan mul'ataa haa ta'u. Bakka iyyuutti nagaya rabbi haa godhu. Khayriin hunditti haa galtu. Kunoo eegaa inni mee maal jechuu ta'a. Maraban. Haya. Asii 100,000 maqaa bulchiinsa araddaa baatiriin sheeka keenya qubsiifachuu garaa raallii sirriitti uummata keenya bal'aan reefus kabajumatee jaalatan teetiif deebisaa wallaalan malee. Wal Akkasii miti akkasii irraa hubatin. Maasha Allah akka jeebeeyte nu hundinuu akkanuma jirra. Ani ammoo sheeka qubsiisuudhaaf waan hin duree biyyaatiif ta'eef 100,000 irraa beekaa ja'a. Amma dhiiraan isinii yaama. Kootu ammoo sheeka duratti. An Quraan an jiiqa. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. شيخ ربي ولينا عليه. آمين. آمين. شيخ خينا علماء تينا خليفة نبيوتاتي علمي نبيوتا دالاني علمي دالچسني علمي إنسان دالچسن سن ورا بيا دالچسن ربي نواول. آمين. علمي علماء تينا دالچسن ورا بيا دالچسن ربي نواول. آمين. أبصر ربي نواخن. آمين. أبصر ربي نواخن. آمين. أبصر شيخ خينا ربي نواخن. آمين. شيخ خينا هدويا أبصر ربي شيخ مخينا برسيسو جرون دالته شيخ خينا بيرو ربي برات هونو أسجى جاي كستي إسنيسا ورا ستي ولي كمامتني جرتن هرينا هدلا هتكا هبودا بولچا أردا ده جولة تينيا تناجينيا ده هنداو أكلمة دعوة أمتا شيخوتي تينيا داعية خينيا ورين بيادا دارا أسرت ماتن حواسا خينيا بوتو جسا ربي دنيا حوالو جنة أنغلات ربي سنيا أنغلچو تركام في ديسر ربي سنيا حدو أكاسمتي أنيس أكان علمي نبيو دا خشين خينيا علينا لا خنا شين خينيا حواسا خينيا في برنة حواسا خينيا في دلنة حواسا خينيا برنة جي إفيفز برتي خرج نبرسيزه أكما نبي كينيا عليه الصلاة والسلام غابا ergamuu biyyoota adda addaa keessa sahaboota isaa barattoota isaa biyyoota adda addaa keessa risaalaa rusultoota ummata keenya hawaasa keenyaan gahuudhaaf erganitti akkasitti isheen keenya nu barsiisanii akkasitti. Hawaasa keenya waan barannee barsiisuudha qabnaa jee akkasitti gaa waan nu fideef akkasitti akkaan hadiisaa quraanaan akka nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, sahaabaan nabii keenyaa ridwaanullaahi alayhim nabii keenya dhaalanii akka biyya risaalaatti geessanii biyya dura deemanitti akkaan isin dura deemu hadiisaa quraanaan ballama rabbiitiin isinii seenaa. Allahu akbar. Ballama rabbiiti. Allahu akbar. Hadiisaa quraanaan akkaan isin dura deemu ballama rabbiiti. Allahu akbar. Ani ammallee barataa sheekh kiyyaati, ammallee barachuutti jira. Tana dhiftee sheekh kiyya gaafata. Hammaa sheekh kiyyarraa baradhees isin barsiisa. Akkasitti waliin deemnaa insha Allah. Hamma rabbi nu jiraachisee. Maasha Allah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahi alhamdu. Haya, ammaan tana sheekootii isin wajjiniin haasoytee waan sheeka qubsiifnuunis walaasoytanii bakkaan taa'uanis du'aayii godhu isaaniin isinii afeera. Edoon ammoo xiqqashoo isaan hin afeerreen dura waniniin ji'u, nagaya kana rabbi nu haa dawwamsu. Gaafa duree waa hodduu keessa kunne quba qabdan kasiimire oollee bullee jenneeti bakka seennu dhabnee rabbiin har'a raahan nu baase. Raahatti hin baane, akka gaarii keessa hin jirru, nagaya amma nuti hin qabnu. Duuba gaa faraqaa nagayaa ta amma rabbiin nuun gaye tana rabbiin nu haa dawwamsu. Dhageessanii, yaanii bilisummaa qabnu tana rabbi nu haa dawwamsu. Mootummaa akka mootummaa teenyaa amma dura nuti hin agarre. Ammaani waan biyya bulchu mootummaa waan himatu afur faan arke. Amma dura akkanaa hin agarre. Anumaa jaamoo isinoo kam jettan? Higabo kadurii wal fakkaata, wal hin fakkaatu. Amma gaafa duree kana walit dhufne humayyuu haasaa hin dandeenye takka. Arrammoo alhamdulillaahi, nagayni arraan tanaa kaduriin adda, kaduriin adda. Rabbi haa dawwamsu jenna. Mootummaa tana heewasaa rabbi irraa haa qabu, heewasaa rabbi irraa haa qabu, tacha oliitis rabbi irraa haa qabu, taasiitis rabbi irraa haa qabu, huubaa rabbi irraa haa qabu, balaa rabbi irraa haa qabu, bakkaan haa gayu, rabbi haa utubu. Mootummaan teenya ta sabaa sablammootaati wayita Oromoo bichaa, ta sabaa sablammootaati, ta diinii duriyaati. Amma gargaar waan inni diinii godhe amma mootummaan keenya kun dhageessanii, gaafa duree ummata tokko jira ahbaashii jaanii ta ulamaa diinal islaam tana jiruu siidhaan feene. Mallasii dhaabee beeka, waayyaanee dhaabe tana chiifichi qabeetuma rabbi sababaa Abiyyiitiin bakkatti godhee ulamaa dhugaadhaa ta biyyaa baratte, ta biyyaa yaaddu, dhimma islaamaa je'ee guutuu Itoophiyaa ijaare. Allahu akbar. Lammaffaan maas ka'ee dachii guddoo Finfinnee keessaa kannee masjida addunyaan daawwattuun itti ijaara je. Allahu akbar. Gaafa duree amantiin teenya seera qabeeytiimi, beekomtiin qabdu tan kiristaanaa malee fidee amantiin islaamaa seera qabeeytii godhee beekomtii kanneefi amantii Itoophiyaa walqixa godhe. Maaltu hafe? Allahu akbar. Hodduu duba mootummaan teenya mootummaa amantii, mootummaa biyyaa, mootummaa sabaa sablammootaati. Rabbi nagaya haa godhu. Wanni niin jibbaa jiru immoo ummata irraa jechuu kiyya dhufaa dabraa kana hundi takkaa qabeenya biran kunne, nama keenya biran kunne, namaas isumaa bobbaafata, qabeenyaas isumaatu kasaati itti oola. Arraan tana 1000 jecha. Biyyaa hin bahaa hajuu jira. Namni sun biyya ni jira. Har'a kuma mootummaa yoo jedhan, namni mootummaa utubu ummata hizbii bal'aa kana. Mokkamire 1000 gibira kanni kajaanii jecha firraa hin biyyaa bahaa jee, namni sun duraan biyya ni jira. Gara hamaa haa dhaqugaa. Kanaafuu wanni niin isiniin jiru laala. Qabeenya qabnuun nuti mootummaaf qabna. Moggami namni hoo yoo nu kun kaanee akka jirru hidhanne malee, mootummaan bar humnaani humnan taanuufi hin hidhannu. Waan qabnu isin qabnu, jaartuma addaa qabna. Allahu akbar, Allahu akbar! Akkasi quba qabaadha. Dhagaya, dhagaya, dhagaya. Laa kiyyaanii fi keenyaan tokkoomi. Dhageesse, hamma bineensi biyya biraa nama nyaatu maal jedhan? Bineensi biyya tiyyaa naa nyaatu jedhan. Akkasi gaafa raqaan tun turteeti rabbiin nuun ga'e, jala kufnee firra qabuun qabnu, jala kuftanii firra qabdanii isinirraa dhugaa mootummaanii utubdanii waan irraa achi kaayyattan hin qabdanii, jaartuma addaa qabdanii isinirraa dhugaa ballamaa'uun seentanii, waada rabbiituun seentanii. Mee harkee hoo eessa jira? Hunno akkasi. إشراق.